በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Udah mali. Lo sini kau timbul isin janin. Nanti nih nak pohon me. Ara si foto ada kau gurih kena kau formula seratai. Isya baga di bed. Timbul isin janeran. Oh dah apa sakit? Ikan ini. Malif nanti tadi. Mana nanti nih. Sila soji mali kata tesela kala kacau ada. Isya baga. Ami jadi dia mana sih dia ada saya kala kala. Angko di batin fitnah. Ara kan kini badan be. Ara kan kini tiup buem be kola kar. Nanti nih baga. Alu nanu sama kau tiup barbar sekarang kau tiup Gamu lama. nanti seut nih nagaman kamu. Ano simbam. Baru dah makan kat. Ani yuisan barbar. Ya Ara bagus. Mal sih atau jin kau bertanya kala kala nasi wajib wajib dia mana sih darah. Darat. Nanti nih baga. Ano soji itu afan tak kau maya tidak. Malif nanti tadi. Afan tak kau maya sih mak kau sih soji. Nimik. Itu. Ya. Intala kan koda fitin bunje te tin to. Malim mo si kote na log. Lo shi ne kuna fitela kala kala koda le Lamang kesa ni yunga yo di batal lamang kesa ni fiyo tur ila kun. mal ta fi mai da kuna la ko ba shi fitela kala ko Sida Abonu Malo disif ati sherat ko beta. Isya lagi bisa di malu. Malo disif ala kote tay. almik mai shi ka ba jadi sama din tele kala ku funya shi bisa ba. Mal kan ko di batin fitnah sih. Tinga lamang kesa ni Zeme na mat ana mai shi jini mai la kala kala ko shi ka ande mano ana kuna be mu ko ji ko Karena nurah deh. mana bu mana tu eta na ana ya rundu ba ti ki man ti debi ga ta ga kuna dishanti ga mu mu ba de ko na tira ga ko Si primero sí. Agárrese. Mucaanan maaluma yoosiin godhe naa wayyanan Maalama wayyaa kuna jalaan tuqeen maalin su god wayyaa kuna jalaan Wayyaa tuqeen kana shamizii kunaa baase ammum on fudhatta kaanatti waciinka hin dubbataa isayyuu oo kunoo hundaa cillaasaa kanatti tabba oo natti hin buutu salletti siisa kun irraan kaastu isayyuu hin dubbataa Protectamni narraan deemti siisa kun irraan kaastu na jalaan tuqeen kanaa booddee atumti uffachuu mini ilaa tuqxeennaan ani lafatti si dabalala ni laallagas amma yoonaa immaa jedheensi dhiise malee ni laallasa Kana- siisa kun irraan kaastu narraa deeme amma fudhatte narraa deeme isayyuu hin dubbataa kanaa booddeedhaan milaa ishee afaan tirfii kana hasooftu immoo sii beekala Sila mo sa para biro niya siya, gimana jujutte? Mucaatee tokkotu hojiin argameera naan jedhee caarataa galanii na jalaa fuudhan baay'ee. Ba nu bukkeeti beeksisni wayii beera malee bilisa qottoolee dhaabaqamee diinaatii waaqayyo jira. Dhugaan si jira. Namoo kam gubaa maal akkatti na dhaabbas dhaabbate dhugaara maal isa iyyuu biiroo ilaala kaan godhaa dokumentii guuree fidee isa hojjechaa lola dadhabe kan Ijoollee makani ijaan argaa isheen jibbeen yoo kanaa booddee Isa bootu fadhu isa osuma dadhabee kana maalli akkam godhataati maalam immoo maal si goone maal si Maali? goone qoy yoo nagaan teenya nagaan Fadhu dhowwata isaati. maal si goone amma qoy nun kosii kana kan nu jibbeessidha maal baay'ee si dhimma goone kee baakee kana kana lafatti dabaluu beekan dubbataa kan ati mun qabaatu walitti na Ismee kana Hangafa keessan minii qola danna keessan hin kabajan taa'ee bakka. kan lafa ati garuu chuudha. akkam godhatee kun baay'annee Waan hin dubbadhu qaba. Bakka dhiisaatis taa'e. Ammas an hangafa keessan minii hin kabajanii qoy. Guyyaa meeqa tuun ta'a wal lolu. Haadha keessan hin sodaattanii. Haadha keessaniif jettanii wal loluu illee dhiistanis. Yoomuma jaalalli isin gidduutti jaalalli jiraata. Ammoo mitti wal jibbitanii wal loltanii jiraattu isin. Isin ukkaan nama gurguddoodhaaf ni. Nama gurguddoo nama biraaf ofirraaf ta'anii nama biraaf kan keessan. Garuu isin akka ijoollee taatu. Gara ijoollee iyyuu wayira isinirra. Baay'ee waan nama jibbisiisu hojjechaa. Dammoo akkuma nama waaqayyoo jaalala qabu ganamaaf galgala bataskaanatti. Ofii keessanii wal jibbitanii bataskaanatti deemuun keessa maal godha? Faayidaan isaa maal? Ofii wal jibbaartu wal jaallachaan jirtanii
ganamaaf galgalachi deemuun faayidaa qaba. Jalqabas wal jaallattanii obbolaan keessa wal jaallattanii yoo tokko taatan warra kaaniif fakkeenya ta'a. Isinirraaf kan nama biraaf iyyuu garuu isin keessatti waan deemaa jiru waan ta'aa jiru kun baay'ee kan nama jibbisiisu isinirraa kan hin eegamne. Kanaafii wal jaalladhaa. Dhugaan samii qaayiliin beektumni obboleessa isaa akka inni itti ajjeese. Hinaaffaa isa keessa jiru waan xinnoo hinaaffaa maxinnoon keemini obboleessa isaa kan ajjeese. Isinis booddee kanatti deemtu. Kanaaf wal jaalladhaa. Anaanis xiinan sodaattaniin hangafa keessa mini qoy. Ishee immoo kabajjanii abbaa malee nu guddiste. Isheef illee yaaddanii qoy. Ishee maaf illee maal akka daa'imaa taatu ammas nama gurguddoo dhooti. Kanaafii wal jaalladhaa tokko ta'a. Kanuman jedha barbaachisa waan ta'u. Guddeedhu mucaatu waaqayyo isa haa guddisu. Ijoollee kanaaf jedhee iddoo hin dhaquus nan wallaale. Lafallitus nan dhabe. Maatiin illee na jibbe isaaniif jedhe. Ollaan ol bukkee koo garanaaf garasiillee na tuffate isaaniif jedhe. Yeroo hundumaa wal lolu. Gaafa ani isaaniif jedhee harka namaa laalee namaan gadi tuffatamee namaa gadi ta'ee mana namaa jedhe wayyaa miicana akkas jedhee isaan guddise. Garuu isaan kana hin yaadu. Yeroo hundumaa wallolanii anaan namaa isaan gidduu gala isaan gidduutti numan gubadhe lafa illee kanan siniin jedhu ijoollee koo maaloo adaraa keessan waaqa uumaa keessan ofitti hin gaddisiisina ankollee rakkoo iyyuu qabu annuman jiraadha waaqni kun mana jiraachisa isin immoo waaqa keessan ofitti gaddisiistanii mana keessaa jibbii gaafa isinitti uumamu bakkeetiin immoo kanattaa lola guddaa jibba guddaa hawaasa keessatti biyya keessa jiraatan keessatti illee wal jibbaa deemtu yeroo kana immoo waaqa keessan gaddisiistanii anaanis na gaddisiistanii rakkadheesin guddisuu koo utuu yaadatin akka kana mana waaqayyo dhannattanii ganamas galgalas numa deemtu hundi keessan garuu mana waaqayyo dhannattanii deemuun keessan kun faayidaa hin qabu waaqa uumaa keessan ofitti gaddisiisaa deemtu mana waaqayyo yeroo deeman silaa qalbii jijjiirrachaa deemu mucaan koonni kun yeroo hundumaa ergaan ergadhu kan naaf dhaga'u lafan dhaqe jedhe kan naaf dhaga'ee dhaqu isa kana waaqayyo immoo isaa guddisu isiniif immoo waaqayyo illee kana caalmaa waan isiniin jedhu qabu ijoollee koo kunoo dhalli koonni isinirra caalmaa beeku immoo yeroo hundumaa taa'ee maqaaf kan dubbatu immoo amma isaa galee sinaa gorsu meessa dhaggeeffata. Isheenis waan itti dhaga'amu kaadhuma akka haadha isheetti isin gorsiteetti garuu ani waan dubbachuu barbaadu isin dhugumas nama amantii yoo taatan amantii qabdu yoo ta'e ganama bataskaana deemuu keessanitti haqaati abbaa gaabbii deemaa gaabbii gadaa qalbii keessan jijjiiradhaa wal jaalladhaa tokko ta'a. Isin dhuguma amantii qabdu yoo ta'e abbaa gaabbii bira deemaa gorsa fudhadhaa. Ana caalii isaanii baay'ee beeku waa'ee amantii isaanii gadi beekan isaan bira deemaa wal gorsa fudhadhaa wal jaalladhaa. Amasti kaame tokko taame wal jaalladhaa amasti kaame. Itti balleessee. Ifa manaa godhamu akka hin gafnaa dhiisu ifa manaa godhamu